Simboo kee kanaafan qalbii dhabame na dinqisiifattaa jirta akka hin taane garuu lakkii isuma dhugaa sitti himaa isuma dhugaa baay'ee bareedda bara jechuun deebiseef. Galatoomi kan na dinqisiifachuu keetitti baay'ee si galateeffadha. Amma gara dhimma keenyatti yaa deebinu kaa. Maalati yoo dhimma fiddee nu qabsiiste maalirraan geessanii hoo jettee nama hin gaafattu? Qorannoodhaaf yoo dhuftus xumurtee jirta jecha jedhamu dhageenyaan baateetuma fiigda. Hojiin hojjedhu ergan xumuree maalan eega jettee ture qorannoon caalummoo kan keessanii waan ta'eef ana nan ilaallatu waan ta'eefi bara inni dhugaadha. Innillee dhugaadha garuu waliin teenyee akka kanatti akka haasofnu carraa hin arganne malee jedheen isheenis akkas jettee deebiste wanti waliin nu teechisee nu haasofsiisu hin jiru dhimma hojiitiin dhalatti jettee deebisteef kaa. Yoo xiqqaatee taa'ee namni buna wajjin dhugee haasa'ee yoo affeerullee baate affeerramee jechuu kiyya. Affeerra jedhee namuma arge wajjiniin kaaffee taa'uu hin jaaladhu. Isan kaleessa hin barre har'a nan bara oduun jedhee waan ta'u natti hin fakkaatu. Jetteeree akkasii akkuma namoonni kaan ilaalchi isaanii adda ta'ee nadheeffan atis isumaaf nadheeffite jechuudhaaree. Lakkii akkas jechuu koo miti namni dhimma qabu akkaataa dhimma isaa ilaallatu dhufee na waliin haasaa jechuu kooti malee akkas jechuu kooti miti. Ati yeroo yaaddu namni gaaffetti yeroo wal affeeru wayin yeroo gaaffetti argamu dhimmi isaa maal fakkaata jettee yaadda? Fakkeenyaaf amma ati osoo yuunifoormii uffattee jirta ta'e nagaa yuusin gaafadhu. Amma oduu ati uffata hojii uffattee na wajjiniin teesse namni garuu waan biraatti ilaalanii haroora biraatti ilaalanitti na shakkuu danda'u. Kanaafuu ani yeroon poolisii argu mirri gaariin natti hin dhaga'amu. Ani wajjin taa'ee buna dhuguu miti nagaayyuu isan gaafadhu nan sodaadha. Kuni biyya kana keessatti waan akkanaati. Biyya ormaatti garuu osoo poolisii bira jiranuu nagaatu itti dhaga'ama. Biyya keenya keessatti garuu faallaadha. Kuni garaagarummaa qaama hawaasaa keessatti garaagarummaa uumee dhufee jira. Garuu waliin taane hundi keenya ilaalcha kana balleessuu qabna. Wayin cabsuu qabna. Wanti akkanaa akka hin jiraanne. Amma yoo akkatti nu ilaaltan wanta uumaa yaanne wayin deemu wanta namaaf hin naane dhagaa gurraacha isinitti fakkaanna moo? Kuni namoota biraatiif akkas ta'uu mala ani hin beeku garuu ana biratti akkas miti. Dhugaa dubbachuudhaaf dhimmi ati jette kun irratti mari'annuu qabna dhugumaaf waanuma jiru waan ta'eef. Akkas taanaan waajjira keessan keessaa iddoon hoo jiraate achi nagalchee haala addaa ta'een uffadhee tanan si wajjiniin kolfee taphachaa oola. Osoo haasofnuu ani yuunifoormii koo baay'een jaaladha. Baay'ees kabaja hojii kooti. Hojiin kiyya anaaf ulfina kiyya waan ta'eef ani baay'een jaaladha uffata hojii koo. Egaa buna dhugaa haasaa taphachaa sadi ta'anii akkas jedhanii waa'ee jaalala isaanii waan dabarsan jaalalleen kee eessa dhaqee hanjilba hammattee raftu nangala jetta jilba kee hammattee rafuu malee maal qabdaa jedhanii walitti kootu. Kun immoo yeroo ati galgala hojiidhaa baatu mucaan karaarra dhaabatee si eegu sun eessaa jettiin takka immoo gaaf tokko kaaffee wajjin seenneeti lolii isheen na bira hin jirtu ani itti naasa'a. Mucaan tokko dhufee fuuldura keenya taa'ee turte. Isheen isarratti qalbiin ishee hafe asuma laalti. Ani immoo na bira jirti jedhee sanaan itti haasa'a. Mucayyoon maal taate na jalaa didde jedhee gaafa harkaan tuqu isheen qalbiin ishee deeme qalbiin ishee asii hin jiru jedhanii walitti qoosan kaa. Ati hoo akkamiimoo madaa keetti buune fakkaata mee hankee hoo nutti himi kaa
jedhanii egaa hanki yoo dhiisaa giseen biraatti haa darbu jedhanii kunis wal aarsee kunis kolfee taphatee waa'ee jaalala isaanii waa'ee icciitii isaanii walitti haasa'u takka immoo hin aarte isaan biraa dhiisi baqqaa ajandaa kana keessaa haa baanu waan hin biraa haasofna jedhanii waan hin biraatti jijjiiran sinis isa sinii wayya wanta hin beekne keessa galtaniitu borcuu dhiisatu haasaan biraatti deebi'a kana keessaa baatu jetteen isheen aarte sunis. Egaa wal argina jedhanii wal arganii isheen isa arguu hin barbaaddu isa argitee dhuftee bakka inni taa'utti nagaa osoo hin gaafatiin gara dhimma na barbaaddetti jee dura nagaan hin dursuure nagaa keetii jenna naguma gara dhimma na barbaaddetti jee maaliif na barbaadde jettee gaafatte maal taatee dura waan taatee natti himtuure homaa hin taane ani dhimma dhuunfaatiin siisin ilaallatu waan ta'eef waan na barbaaddeef natti himi. Na barbaadde jettee irra deddeebitee gaafatte dhimma booratiifan si barbaade dhimma booraa ana maaltu na galche nama seeratti dhiyaachuu qabu sin immoo wobiidhaan dhaqxanii baastanii kanaafuu ana wanti na ilaallatu tokko hin jiru. Dookumentii sanuu eessaa fiddee kinuuti dookumentiin kuni ana dookumentiin kun waa'ee miira koo natti hammeessu malee waa'ee miira kootiin naaf ta'u tokkollee hin argine kanaafuu hodhu kunoo jetteen. Eeyyeen dookumentii kana wanta atirraa barbaadde argachuu dhiisuu dandeessa garuu booraa akka atitti beektu osoo hin ta'in inni dhugaan akkasii. Booraa fi beekaa immoo akka isaan ba'an kan godhe anaadha. Ahaa kana natti himuuf na yaamteeree erga boonaa fi booraa akka isaan ba'an goote ati dhimma kana situ harka keessaa qaba jechuudha kaa. Jechichi akka ati jettu kana miti isaan wanta kana isaan irraa wanne waan ta'eef wobiidhaan akka ba'an taasifame. Giiftinis gaa abbaan manaa ishee mana hidhaatii ba'ee bakka isheen hojjettu biiroo dhufee balbala onkaa ka'ee seenaa eenyudha jetteen innis gisee ol seenu isadha isheen garuu nama biraati seete akka ishee yaadde osoo hin ta'in akka biraate inni garuu ishee dhiifama gaafachuuf dhufe akka isatti araaramtu. Ati tuffii akkamiitii kan na tuffattee bakka nani hojjedhu biiroo koo dhufte maal gochuu dhufte jiitu ani dhiifama naaf godhi balleessaa kooti balleessee jira waan ta'eef dhiifama bichaan sirraa barbaada jechuun dhiifama gaafate isheen garuu dhiifama kan gootuuf miti haasaa isaayyuu dhaggeeffachuu didde narraa ba'i maaloo dhiifama naa godhi yooti dhiifama naaf goote tole si wajjiniin jiraachuu barbaada yooti immoo dhiifama naaf godhuu didde biyyaati keessa jiraachuu miti biyyaati keessa qilleensa fudhattuyyuu taa'uu hin barbaadu ani si malee jiraachuu hin danda'u kanaafuu dhiifama kee bichaan sirraa barbaada yoo dhiifama naaf goote wanta natti murteessite hundayyuu nan godha balleessaa kooti waan ta'eef. Isheenis gaa dhiifama godhuufii diddee hababaa inni baatee dhufeef irraa fudhachuu diddee gahii narraa bahi bakka hojii koo maal gochuu dhufta jette ani unkaan si dhiisii nama maqaa keetiin qubee maqaa keetiin yaamameyyuu arguu hin fedhu beekan hin dhalanne ganaa dhalata kanaafiyyuu gahii narraa bahi ani hojiin qaba jetteen. Innis gaa maalota kittuma kana maqaa harmee keetiitiin si qabeera maqaa waaqatiin si qabeera dhiifama kee bichaa naaf godhe lammata balleessaa kiyyatti hin deebi'u isheenis jallisii maqaa harmee kootii maqaa waaqaa hin yaamin hin affartuu hin qaanoftuu yeroo maqaa waaqaa yaamtu jechuun lolte ka'ees narraa bahi jennaan ka'ee irraa ba'uu dide egaa. Diraamaan adaraa kun har'aaf asuma irratti xumura kutaataanuu maal nuu fidee dhufa walumaan ilaalla egaa isin immoo viidiyoo kana laayik sabskiraayibii
gochuudhaan na jajjabeessaa, na wajjiniin ta'a. Akkasumallee yaada keessan komentii jalatti yoo naa barreessitan ani immoo dubbifadheen yaada keessan isinii qabadhee dhufa jechuudha. Egaa kutaa itti aanu keessatti maal akka ta'u immoo walumaan ilaallaa. Hanga walitti deemnu turtii gaarii nagaan naa turaa. Baay'ee.